Wasaari'uu ariifadhaa. Ilaa maghfiratin min rabbikum. Gama waan araarama Rabbii keessanirraa isinii sabachiisuu ariifadhaa. Yaa. Wasaari'uu ariifadhaa. Ilaa maghfiratin. Gama waan araarama isinii sabachiisuu min rabbikum Rabbii keessanirraa Ee, gama waan araarama isinii sabachiisuu ariifadhaa yaa. Wa jannatin ammallee gama waan jannata isinii sabachiisuu ariifadhaa. Wa jannatin ammallee gama waan jannata isinii sabachiisuu ariifadhaa yaa. Jannata kam? Jannata arduhaa bal'inni siidhaa Ee arduha samaawaatu wal ardu bal'inni siidhaa akka samii fi dachiidhaa ballatu. Bal'inni siidhaa. Ee uciddat qopheeffamtee jannanni tun lilmuttaqiina warra Rabbi sodaatuuf qopheeffamte. Ee gama waan jannata kana isinii sabachiisu ariifadhaa yaa. Wal dorgomaa jechuudha. Wal dorgomaa. Gama waan araarama Rabbii isinii sabachiisuu wal dorgomaa. Gama waan jannata isinii sabachiisuu wal dorgomaa. Jannata kam? Jannata bal'inni siidhaa hanga samii dachii ballatu. Ka warra Rabbi sodaatuuf qopheeffamte. Ee gama sanii ee wal dorgomaa jechuudha. Wal dorgomaa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin agarree jannata bal'ina siidhaa akka samii dachiidhaa. Labbaa hime malee dheerina hin himne bara. Labbaa hime malee dheerina hin himne. Haya labbaan labbaan hanga dachii fi samii yoo ta'e dheerinni hoo dheerinni maal gaafatta? Labbaan kunuu hanga samii dachii ballatu wanni isin ja'aniif jannanni hanguma samii dachiidhaa miti. Atii waan ballaa dachii sami beeka tanaaf hanga samii dachii ballata ja'anii siiman. Waan ballaa kanaa ol ni beekna amma nuti. Hanga dachii samii ballata kaa. Bu'aan garaan kiyya hanga hanga garaan kiyya hanga dachii tana na ballata kaa. Bal'ina guu ibsu feete akkasimi garaan kiyya hangam balla garaan kiyya hanga samii dachii na balla kaa boo an keessa kanaan balladhaa jetti. Kanaa ol bal'ina himuu dandeessaa? Tanaafuu wanni bal'ina ati itti beektu dachii samii beekta. Akkasimi tanaafi wahuma beektu saniin si ibsan malee Jannanni dachii fi samii irra bal'aadha. Akkas jedhe. Dachii fi samii irra bal'aadha jechuudha. Bal'ina irraa namni amma nama meeqaa dhufe oguu sin jaan heddumina namaa gizee fi himuu feete akkam jette? Dachiin rabbii tun hin fuutu. Jette nama kana amma heddumina namaa gizee himuu sin jette. Himi mee nama meeqaa dhufe irra sabsabaa sabsabaa moo? Boo dachiin rabbii tun hin fuute. Dachiin rabbii waan hin fuune qabdi. Heddumina sanii himuu feete malee. Gartee ammallee dachiin guddoodha jechuudha nama agarsiisa. Akkasii Tanaafuu hanga dachii samii bal'atu jechuudha. Malee dachii samiirraas bal'umaa beeki atii bal'ina hangas beekaa fi waan ati beektu si himanii jechuudha. Wasaari'uu ariifadhaa ilaa maghfiratin gama waan araarama isinii sabachiisu min rabbikum rabbii keessanirraa isinii sabachiisu gama dalagaa sanii ariifadhaa yaa gama dalagaa araarama rabbiirraa isinii sabachiisu wanni araarama dachiirraa nama sabachi rabbiirraa nama sabachiisu maali Faraa'ida fardii, sunnaalee akkasii dirqama Rabbiin namarra kaaye. Gama kanaa ariifadhaa jechuudha. Wajannatin ammallee gama waan jannata Rabbiirraa namaa sabachiisuu ariifadhaa yaa. Gama waan jannata Rabbiirraa namaa sabachiisuu gama waan sanii ariifadhaa. Gama waan sanii ariifadhaa. Wanni san maali? Dalagaa gaggaariidha. Dalagaa gaariidha. Jannata kam? Jannata arduha samaawaatu wal ardu. Bal'inni siidhaa hanga samii dachiidhaa bal'atu. Ee labbaa labbaan siidhaa dheerina hin himne beek hanga samii dachii bal'atu. Gama jannata sanii waan isinii sabachiisu ariifadha. Uciddat qopheeffamte jannanni sun lilmuttaqiina warra Rabbi sodaatiif qopheeffamte. Gama jannata sanii ariifadhaa yaa. Warri Rabbi sodaatu eenyu? Hunda ni fassaraa dhageessa dhugaa. Warri Rabbi sodaatu maaragii akka namatti fi kaayyachuun hin jiru. Ee warra Rabbi sodaatu ana ana jechuun hin jirtu. Ni lakkaawaati keessatti if laali inni inni lakkaa'uuf deema. Yoo keessa jiraatte warra lakkaa'u kana keessa yoo jiraatte Rabbi sodaatte. Yoo kana keessa hin jiraanne immoo achumatti hancufa liqimsi. Laal. Eenyu warri Rabbi sodaatu kun? Alladhiina yunfiquun asika. Nama wanni itti jabaadhaa malee beektaa horii baasuu itti jabaadha. Hee? Ganzab out ah maallaqaa hin dhaquu sabsabuma sanuun hin dhaquu jaabar. Maallaqa nama yaammatanii maajaa. Dura maallaqa hima Rabbi laal. Eenyu warra Rabbi sodaatu? Alladhiina yunfiquuna warreen baasan qabeenya isaanii baasan fissarraa'i ee balloo keessattii fi waddarraa'i rakkoo keessattis ee horii isaanii baasan gaafa quufaatiis ni baasanii gaafa abaar dhufes ee boolla isaanii bananii nama nyaachisan abaar gizee dhufe boolla isaa banee nyaachisa hawaasa jechuudha. Kasaa hedduudhaami duraanuu kasaa duraanuu hedduudhaami nyaadhaa jeebban jechuudha. Ee alladhiina warreen yunfiquuna baasan qabeenya isaanii fissarraa'ii balloo keessattis gaafa quufaa gaafa sadootis basha godhanii baasan waddarraa'ii rakkoo keessattis warra baasu. Gartee gaafa sadootis ni baasan gaafa abaar dhufees isaantu gootaraa namaa bana boolla isaa sii bana jechuu gaafa sana. Abshir anaa jira ana jambak gartee fissarraa'ii yeroo ballootii fi waddarraa'ii yeroo rakkootis gaafa quufaatis gaafa beelaatis gaafa fayyaa qabaniis fissarraa'iin gaafa fayyaa qabaniis waddarraa'ii gaafa dhukkubsataniis wayoon du'e hin beekuuti dachiisan kannee masgidaa kannee hujaa yoo fedhes gizee waddarraa gizee rakkoo kaa dhukkubaami rakkoon rakkoon takka bar dhukkubumaa bar gaafa dhukkubsataniis kannan jechuudha. Walkaazimiina alghayza warra liqimsu ghayza aara liqimsu dallansuu liqimsu lubbuu isaanii injifachuu danda'u. Walkaadhimiina warra liqimsu ghayza aara liqimsu dallansuu liqimsu osoo kafalachuu danda'u osoo kasasuu danda'u maallaqa kafal osoo kasachuu danda'u osoo ragaa qabu osoo ragaa qabu firdi beetti dhiyeessuu danda'u yoo osoo humna qabu kafalachuu danda'u liqimsu walcaafiina ani innaas warra irra namaa dabaru dhiifama namaa godhu Ee warra dhiifama namaa godhu. Wallaahu rabbii yuhibbul muhsiniina ni jaalata. Warra tola namarratti oolu rabbiin ni jaalata. Yaa. Tola namarratti oolu. Harkaanis waa namaa kanu. Dhiifama namaa godhu. Dallansuu liqimsu. Tolaami kun cufti. Wallaahu rabbii yuhibbul muhsiniin ni jaalata. Yaa. Warra tola namarratti oolu rabbii ni jaalata. Haa jedhu. Warra tola namarratti tolu. Tolli kun laal bal'aadha. Hangan qabu tola jennaan haqaaree fixee beekte. Fixe tola jennaan. Ee inna rahmatallahi qariibun minal muhsiniin siin jaa bakka biratti. Warri rahmata rabbiitti dhaluu jira eenyu? Warra tola namarratti oolu jechuudha. Bal'aadha tolli. Tolli gawanni isaa bal'aadha bara. Wallaahu ee yuhibbul muhsiniin. Rabbi warra tola namarratti oolu. Warra gaarii dalagu rabbi ni jaalata. Haa jechuudha. Gaarii namarra warra gaarii namarratti dalagu. Muhsiniin jechuun warra tola namarratti oolu. Ee dhiifama namaa godhuudha. Ee hin agarre namaaf obsuudha. Aara liqimsuu jechuun bar obsa jechuudha. Waan birootii miti. Ee aara liqimsite jechuun leeysa shadiidu bisur'aatin kana jedhe nabiin. Jabaan namaa isa caasoo nama dhawee lafaan nama dha'u sanii miti jedhe. Innama shadiidu jabaan namaa Alladhii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ka hogguu dallane lubbuu isaa qabuu danda'u. Osoo jechuu danda'u waan je'u san. Ee ka achi itti as lakkaawan liqimsa arraata isaa hin baasu jechuudha. Osoo dha'uu danda'u kafalachuu danda'u harka isaa qaba jechuudha. Jabaan namaa kanaa jee bar ka if qabuu danda'u kan aara liqimsee. Malee jabaan ka caasoo nama dhawee nuti jabaa san beeknaa yemma shamiza itti baaftee yoo itti hin fiine amma das hin ja'umi. Wayi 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 yoo amma shami bar shamiza darbee itti fiige jechuun maqaa bareedaami nuuf bar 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 shamiza darbee itti fiige bar. Bar silaa itti gad lakkisanii ni liqimsaa bar. Akkasiin jaan feeta. Akkasii namni kun bar itti fiigee irraa qaban jechuun bar maqaa bareedaa bar nuuf. Oo bar itti fiigee irraa qabanii bar. Laal amma maarkii kana dhabna jechuudha. Walkaazimiin algayzaa warra dallansuu liqimsu aara liqimsu. Osoo kafalachuu danda'u osoo waan san jechuu danda'u. Abubakrii arrabse gurbaan tokko. Abubakrii Ee atuu jeen. Ni arrabsa gurbaan san. Atuu jeen. Waan kee namaa odeessita. Je'ee tanuma je'uun san sanuma deebisaaf Abubakri. Sani Abubakri aaree firraa ta inni je'ee sanii fi ta biroo irra idee bar jeeni. Hogguu sani nabiin koflu jira duraan dhaabbatee koflu jira qe'ee kute nabiin. Dira inni na arrabsu dhaabbattee kofalta. Ani amma firraa deebisnaan deemtaa jennaan dila ati namni si arrabsisan malaayikaa sirraa deebisu jira. Malaayikaa tee tee jettaan waan kee jettaan atuu akkas ni qabda jedhaniiti malaayikaan sirraa deebisu jirta. Abubakar cal jee dhaggeeffataa beek dila gurbaan arrabsu san. Hanga ati cal jettu san liqimsee jettu san malaayikaa sirraa deebisu jira. Ati firraa deebifnaan atuu jee deebisuu eegale Abubakri. Atuu gizee inni jee ati deebisnaan malaayikaan ni kute sheexaanaa dhufe. An bakka sheexaanni dhufe maaliin godhaa jee bar nabi. Gama sheexaanni takka takka gizee waliin jettan maal godhama harka fide jechuu sheexaanni. Tanaaf dhiisuu fi jechuu sanirra caluma jalaachuu irra wayyaa. Aboo ragaatti ta'a namticha kan narraa dhoorkaa namticha kan. Naa gaafadhaa waan na arrabsuuf yoo jette maal qaba? Sodaa miti yaa. Waanuma na akkana naan jee kanaaf naa gaafadhaa jechuun dhiirummaa. Mee aayee waanuma kana eessattiin godhee naa gaafadhaa jette qabdee moo hin qabne? Caayaa geessitee bar. Ittillee itti ifattee bar goromsa tokko irraa busuu dandeessa. Laal. Ee walkaazimiin algayza warra dallansuu liqimsu. Walcaafiina warra irra dhiifama ta'u. Aninnaasi namarraa namaaf dhiifama godhu. Wallaahu Rabbi yuhibbuul muhsiniina. Warra tola nama warra oolu Rabbi ni jaalataa jee. Ammallee laa sifa warra Rabbi sodaatu himu jira beek. Warra Rabbi sodaatu himu jira beek. Walladiina warreen idhaa facaluu faahishatan. Ee warra hogguu faahishatan waan fokkottuu dalagan. Waan fokkottuu harkaan tolle waan dhageettiin tolle fokkottuu. Yakka guddaa jechuudha. Akka zinaa fa'aa hin jiru. Fahshaa jechuun waan fokkottuu jaa Rabbiin. Akka zinaa fa'aa waan fokkottuu yakka gurguddaa hogguu dalagan. Yoo ow zalamuu anfusahum yoo lubbuu isaanii miidhan dilii xixiqqoo dalaguudhaan lubbuu isaanii miidhan zakarullaaha Rabbi yaadatan. Qaxab jedhan. Qaxab. Kitaab jedhan. Allah Allah. Anumaa dalagee waan kana. Anumaa akkana godhe. Khalaas naafi rabbi wal dhabne jedhanii rabbi yaadatan. Zakarullaha yaadatan rabbi qaxab qaxab jedhan. Guddina isaa yaadatan. Jabeenya rabbii yaadatan. Qabiinsa inni nama qabu san yaadatan. Yaaboo naafi rabbi wal dhabne ja'anii fastaghfaruu araarama kadhatan rabbi lizunuubihim dilii isaaniitii fi rabbi araarama kadhataniya kadhatan yaa rabbi na jalaa hafte ee niin dogongore fadhii itti na geesse sheyxaanaa naarraa injifate jedhanii rabbi araarama kadhatan dilii isaaniitiif waman yakfiru zunuuba eenyu dilii araarama silaa Eenyu dilii araramaa yaa silaa? Illa Allahu. Rabbi malee silaa eenyu araramaa yaa? Silaa eenyu bira geeffatan silaa? Silaa eenyu bira geeffatan? Ka bira geeffatan eenyu sila? Ka namaa araaramu hin jiruumi? Hin jiru ka. Akka isa malee hin jirre beekanii isa bira geeffatan. Waman yaghfiru zunuuba, eenyu dilii araarama sila? Eenyu dilii araarama? Illallaahu, Rabbii tokkicha malee. Ni jiraa sila? Hin jiru jechuu. Isa malee bikki biroo hin jiru beekanii hulaa takkittii isan dhadhawan. Hulaa tam takkittii toobaa san takkittii jirtu san ta Rabbiiti moo akkam takkittii isan dhadhawan. Hulaa takkittii tana malee hin jirtu jaanii dhadhawan. Walam yusirru, hin goggogin, hin goggogin jarri kun, alaa maa fa'aluu, waan dalagan san irratti kan goggogin. Farshoo san achumaan kan irratti hin dawaamin, zinaa san kan achumaan irratti hin dawaamin, mi'eeffatanii kan irratti hin goggogin. Wahum ya'lamuun, haala irra goggoguun hamtuu osoo beekanii kan irratti hin goggogin, waan sanirraa buqqa'anii Rabbi kadhatan. Kanaa mu'minni, kanaa ka Rabbi sodaatu yaa ka biroo sadii ka Rabbi sodaatu kanaa hundaa kan ka dogongoree dhadhawatee lafaa okoo kan ka mucucaatee miila deeffatu kan ka badiin irraa argamtee alla yaa Rabbi harkana qabi yoo kan kanaatutu mu'minaa yaa. Amma mu'minni kana makam walam yusirruu, ka hin goggogin, alaa maa fa'aluu, waan dalagan irratti kan goggogin. Badiisan ka a'oo seentee, badiinsan ilkee seentee, badiinsan mi'eeffatanii ka irratti hin goggogin. Wahum ya'lamuun, osoo irra goggoguun hamtuu beekanii ka irratti hin goggogin, irraa buqqa'an, waan san irraa ka'an. Kanaa yaa mu'minni callaan, kanaa muttaqinni baana san ka Rabbi sodaatu san kanaa yaa. Eha bada ilma namaati bar, bada ilma namaati dogongoree harkana qabi je balleessee, bada ilma namaati, bada ilma namaati. Ilma namaatiif diliin addan baatu beekaa. Ilma namaatiif dilii addan baatu. Amma karaa akkana guddaa kana yoo deemte, kana yoo deemte, ijaanuun osoo qalbiin hin feene ijaan diloyta. Takka ta surrii, ta surrii ta qunxaadha agarta. Ta qunxaa yoo ta'e ta guntuta akkana keessa agarta. Karaa magaalaa hajaa magaalaa isheenii magaalaa naqu dubaree ija ifatee dhaqa dubaree dilii fi baraatu addaanuun baatu bara. Osoo iyyoo itti illee bara numa diloytaa bara. Haya namni yoo hin jirre maastaawaqiyaadha agarta. Ta akka laxxafan kun ta akkana miila samii deebisee mataa dachii deebisee agarta. Hogguu asii karaa haziiraa kana achi baate. Akkam abbaa keetii taata. Jetteetuma jetta. Dukkaana kana keessa teessu kun numa jirti. Suma dura jirti. Ta reefu achi bira kutte. A'uuzu billaahi asitti suma dura jirti. Footoo bineentiin. Footoo. Asii a'uuzu billaa jettee achi dheeyxe ammas suma dura jirti. Ta achi reefu a'uuzu billaa jette san. Amma a'uuzu billaa jechuu dhiiftee firraa daawwattaa'u. Hogguu sadiimi daawwachuu seentaa'u. Daawwatta rifeensa siitii fi maarree sii cufa daawwatta. Hogguu sadii hin dandeessu kaa. A'uuzu billaa jechaa ooltaa. Tanaaf bada ilma namaati. Gartee immoo bada ilma namaati dilii hojii addan bahu, garuu immoo araarama kadhata dhufe, yaa Rabbi naa yaa Rabbi naa deebi jaa. Walam yusirruun goggogan, alaa maa fa'alu, waan dalagan irratti kan goggoyin. Wahum ya'lamuun, osoo goggoguun hamtuu beekanii kan goggoyin, irraa buqqa'an. Kanaa mu'minni kana jee lakkaa. Gartee immoo kanuma mu'minni kabiroo kabiroo bakka irraa fiddan hin jiru. Kanuma mu'minni laa. Ulaa'ika laa inni nu hime galaa kudhan. Ulaa'ika, ummanni kun jarri amma dubbanne kun, gartee immoo jazaa'uhum maghfiratun min rabbihim, galanni isaanii addunyaa irratti araarama Rabbii isaanii irraa tahee ni araaramaa fi'a. Waan gama Rabbii deebi'anii hin agarre, dogongora isaanii himatanii waan dhiifama gaafatanii Rabbii addunyaa irratti ni araaramaa fi'a. Akhiratti immoo galanni isaanii wajannaatun, jannata, tajrii yaatu, min tahtiha al-anhaaru, qallaalee sii jira laggee yaatu, khaalidiina fiha, achi keessatti waaraniya. Wa ni'ma, waa tolee, waa tolee, ajrul caamiliina, mindaa warra dalagatee waa tolee hiya jannata ta'uun. Mindaa warra dalagatee jannata ta'uun waa toleeyya. Wa ni'ma waa tolee ajrul caamiliina, mindaa warra dalagatee jannata ta'uun waa toleeyya. Allah waan akkana toleen agarreeya. Ee, jannata ta'uun, mindaa isaanii jannata ta'uun, mindaan isaanii jannata ta'uun, ee, waan akkana tolee waan agarreeya. Ulaa'ika ummanni kun jazaa'uhum galanni isaanii maghfiratun araarama min rabbiim rabbii isaanii irraa tahee'a. Rabbi ni araaramaafiya. Mucicaa fi dogongora ee hin agarre waan isaan toobataniin rabbi ni araaramaaf. Wajannaatun jannataa ammas galanni isaanii tajrii yaatu. Min tahtihaa al-anhaaru qallaalee sii jiran laggeen yaatu. Layni farshoo, layni deemaa, layni aannanii, layni bishaanii yaa'u. Ee khaalidiina fiihaa achi keessatti fiihaa waaran, achi keessa waaran. Wa ni'ma waa tolee ajrul caamiliina. Mindaan warra dalagatee jannata ta'uu waa tolee hiya. Wa ni'ma waa tolee ajrul caamiliin. Mindaan warra dalagatee jannata ta'uun waa tolee. Arra waan akkana tolee waan agarreeya. Akkasitti sifa mu'mintootaa nu himee jechuudha. Mu'mina jechuun kanuma jechuudha. Kanuma maqaraan kana mu'mina jechuudha. Nee. Qad khalat min qablikum sunanun, qad khalat dhugatti dabartee jirti, min qablikum isin dura dabartee jirti. Yaa warra Makkaa, yaa kufaara Makkaa, ee isin dura dabree jira sunanun karaalee ee hin agarree halaakaa, karaalee hin agarree namni nabiyyii khilaafe ittiin halaakamu. Karaaleen kun isin dura dabree jiraayaa. Karaaleen halaakaa kun, namni nabiyyii faalleessi halaakamuun, karaan kun isin dura dabree jiraayaa. Isin dura karaan kun taraaramee jiraayaa. Karaan hin agarree namni nabiyyii faalleessi halaakamuu, karaan namni nabiyyii hin agarree dura dhaabbate halaakamuudha kun, karaan kun isin dura dabree jiraayaa. Arra waa isin irratti karaan goonuyaa isin dhoynus karaan duruma jiraayaa. Yoo feetan fasiiruu yaa'aa fil ardi dachii keessa yaa'aa, kara Yaman kana achi bahaa, yoo feetan kara Hijirii Samuud kana Waadil Quraa achi bahaa laala. Warra nabiyyii kijibsiise ee akka ganda isaanii onsin, warra nabiyyii dura dhaabbate akka ganda isaanii haabee goone, yoo feetan achi bahaa laalaa yaa. Ee karaan halaakaa isin dura dabree jiraayaa. Karaan san hin duune beekaaya. Karaan hin agarree nama nabiyyii itti faalleesse karaa itti dhawamu san, karaan san hin duune, ammallee numa jiraaya. Namni nabiyyii kijibsiise uleen numa jirtiif, ammallee numa jirtiif. Deemaa yoo feetan laala laala kara Yaman kana achi bahaati. Ee ganda Caadii jiraami, Hijirii Samuudoo ganda Samuudii jiraami, achi deemaa laala. Laala fasiiruu fil ardi deemaa achi kana fanzuruu laala kayfa kaana akkam tahe laala deemaati. Caaqibatul mukazzibiina booddee warra ambiyoota kijibsiisee akkam tahe deemaa ona isaanii dhaqaa laalaaya. Karaan san ammallee ni jira. Karaan kam? Karaan namni nabiyyii itti kijibsiise ittiin dhawamu san, karaan san ammallee uleen san lafama jirti. Karaan san hin duune ammallee. Qad khalat min qablikum dhugatti dabartee jirti isin dura sunanun karaan halaakaa, karaan hin agarree namni nabiyyii kijibsiise itti halaakamu, karaan kun isin dura dabree jiraaya. Ee hin duune ammallee, karaan san numa jira ammaas. Yoo kana biyyii kijibsiisan ta'e ammallee numa jira karaan san. Ee fasiiru yoo feetan yaa fil ardi dachii keessa olii gadi yaa adeemaati. Kara Yamanii fi kara ganda Ijrii Samuud, kara Saduum kana ganda Luuxufaa jiraami deema achi ba'a. Fanzuruu laalaa keeyfa kaan akkam ta'e caaqibatul mukadhibiin booddee warra ambiyoota kijibsiisee akkam ta'e deemaa laalaaya, deemaa laalaa. Isinis nabiyyii kanaa yoo afaan eeydan ee ija keessa laaltan karaan keessan kanumaaya. Karaan keessan kami? Waraabessi adii yoo nyaatee daaloofis numa taa'aya. Teessanis tanuma uleen teessan hundi. Namni qabrii hiriyaa fi arke qabrii ifii arke isiniifis kanumaa. Ee ji'een taariida jedhaniin kana taariida ni beektaa? Akkatti osoo hin ta'in akka cinaa naannawaan waa siimu, naannawaan ni beektaa? Naannawaan waa siimu. Cina qabanii waa si himu. Abalu faahu bar akkana goone. Abalu faa atillee badiin tee bar waa isaanii gadi hin jirtu. Badiin tee bar akkasii akkasii miti. Raroo gaalaa harreen hanqanne jaani akkasii akkasii miti. Atillee bar badiin tee isaanii gadi hin jirtu. Yoggus hin jaan akkam. Boo dubbiin natti aqabaabbalanii kam jechuu qabdaa bara. Rabii bar itti aqabaabbalatee jira kana. Itti aqabaabbalatee jira. Yoo beekan gaasaan birraa. Haadhaa quraanni kuni bayaanun ibsaaya. Quraanni kun ibsa. Linnaasi ilma namaatiif ibsaaya. Ibsaa ilma namaatiif. Haadhaa quraanni kuni bayaanun linnaasi ibsaa ilma namaatiif. Ilma namaatiif ibsa. Ibsa gahaa. Ibsa fayyisaa ta'e. Ibsa gahaa fayyisaa ta'e. Quubsaa ta'e. Quubsaa. Ibsa quubsaadha quraanni kun. Ibsa quubsaa ta'e. Wahudan ammallee qaceelloodha. Ilma namaatiif qaceelloo quraanni kun. Qaceelloo. Qaceelloo. Wamaw'izatun ammallee gorsa quraanni kun. Lilmuttaqiina keessaafuu warra rabbi sodaatuuf. Keessaafuu. Eenyuuf gorsa? Keessaafuu warra rabbi sodaatu jechuudha. Wamaw'izatun gorsa lilmuttaqiina keessaafuu warra rabbi sodaatuuf gorsaa quraanni kun. Nama rabbi sodaatu irraa fayyadama quraana kana jechuudha. Ee egaa kan sodaanne sodaadha ifiifuu kan rabbiin sodaanne ifiifuu soda hin jenne. Ee kanaafuu lilmuttaqiina keessaafuu warra rabbi sodaatuuf ee gorsaa jee duba. Walaa tahinuu itti deebi'e egaa amma. Uhud Uhud oollee mi boo kalee? Uhud jirraami? Uhud itti deebi'e siin hin jenne anu. Ee Uhud oollee bara kalee yaabboleessu. Alah laal amma Uhudin nu deebise egaa ammas. Walaa tahinuu hin laafina. Duularraa hin laafina. Qabsoorraa hin laafina. Walaa tahzanuu hin hiraarina. Balaa isini buute cabinsa guyyaa Uhud isini dhufe san cabinsa guyyaa Uhud. Islaamni cabe guyyaa Uhud. Cabinsa guyyaa saniitiifis hin hiraarina. Hin hiraarina. Ee walaa tahinuu hin laafina fuuldura hin duullu jettanii anulii raalee qabsoon dhaqu. Alla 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 hunii moo maaltu naan gee jettanii fuuldura keessan hin laafina qabsoorra hin laafina. Ee qabsoorra hin laafina. Ee hin agarre duularra hin laafina. Walaa tahzanuu cabinsa isinit dhufe saniifis hin raarina. Cabinsa guyyaa Uhud isinit dhufe san saniifis hin raarina. Wa antumul a'lawna isintu irra aanaaya. Isintu irra aana. Gaafam? Gaafam qabu? Isintu irra aanaaya. In kuntum mu'minina yoo dhugumatti mu'mina taatan. Yoo dhuguma rabbitti amantan isintu irra aanaaya. Isintu irra aana. Wakaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin hin jenne? Eewa. Mu'mina nassaruun firra keenya hin jenne? Isin mu'minuma tahaya. Mu'minuma tahaya. Wakaana haqqan alaynaa nasrul nasrul maa jee mu'miniin jenne boo? Firra kaaya moo firra keenya? Tanaafuu wa antumul a'lawna isintu irra aanaya. Gaafam beekta? In kuntum mu'miniina yoo dhugumatti warra nama rabbitti amanu taatan dhugumatti nama rabbitti amanu taatan isintu irra aanaaya. Isintu goobaan gala isinii maqaa bareedaan galaaya faaruudhaan isinii galaaya. Akkana jechuun nasriin maal namarraa feeti jechuun maa? Mu'minummaa namarraa feeti. Mu'minummaa jechuun maal jechuu beektaa? Mu'mina jechuun rabbii buluu jechuudha. Waan biroo miti miti. Mu'mina jechuun rabbii buluu jechuudha. Rabbii buluu rabbii buluu jechuudha. Rabbii bullaan bar nasriin bar rabbiin bara guuta takka takka bar rabbiin. Ijoollee Filistiin ta dhakaa hartu san keessa haa rifeensa akkana addateen harkee baran. Qayyala kana addate. Tokko bar kan Nike katabateen harkee wa dhakaa haru san keessa. Illee nasrii isaa samii dhorku jira. Kan bar mu'miniin ja'a bar in kuntum mu'miniin ja'a bar ati mu'mina itti fidi haa deemiti. Itti fidi deemi bakka feete haa kaafaan bakka feete itti fidi numa nasara rabbiin. Jala kan akka qoqoree jira bar. Jala kan akka qoqoree dhahaa gurratee dhaabbata. Yoo fedhan salaatu shiingii uffatee jira. Nasriin duuba akkamiin dhufti? Rabbi haa nasaru obboleeyyan keenya. Akkasiimi? Ee, obboleeyyan keenya garuu gizeen akkan laalu an. Wakaana haqqan aleynaa nasrul mu'miniin jaa Quraanni. Oofee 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 in kuntum mu'miniya. Wakazaalika nunjil mu'miniinuma jaa. Mu'mina barbaade kaati nasriin bakka rabbi bakkuma jirti mee mu'mina itti barbaade deemi. Anaa fi atuu mu'minummaan geenyee bar. Tanaaf dhiirti guyyuu qaw gootee cinu geessiti. Zimbalantee waw. Mu'minummaan teenya tun boo yoomuma nu guutamti boo. Yoomuma salaataas ka ajaa'ibaa san, ka saabotaa san, quraanaas akka dhahu yookaan soomanaas ka ajaa'ibaa kan. Bar mu'minummaan tun bar yaabbuleessoo bar supparmaarkeetaan bitamtu bar. Quraanuma qara'uu fi isiin irra dalagumaa bar. Laala amma laala ummanni kun cabee jira. Hamilee akka itti godha eegtee rabbiin wayii isinirraa irru jechuu bar. Wayii isinirraa irru jechuu. Wal keessa jirtanii jechuu isaati. Walaa tahinuu hin laafina. Qabsoo irraa hin laafina. Eegartee amma. Ee, duula irraa hin laafina. Waliin lolluu. Egaa takka namni gidee cabee tasfaa muru. Hin laafina. Duula irraa hin laafina. Walaa tahzanuu, cabiinsa isinit dhufe kanaaf isin hin raadina. Ee, amma cabiinsa isinit dhufe moohamtanii jala kufuu keessan kana kanaaf isin hin raadina. Wa antumul a'lawna, isintu irra aanaaya. Gaafam in kuntum mu'minina, yoo dhugumattuu mu'mina taatan. Yoo dhugumatti mu'mina taatan isintu irra aanaa jechuudha. In yamsaskum qarhun, yoo madaan isin tuuyxe, faqad massal qawma, ummataas tuqee jira. Qarhun misluhu, madaan akka isin tuuyxee ummataas tuuyxee jirti yaa. Ummanni waa sibiilaa miti isaanis. Dhiigaa fi foonii fi cumuma qaban isaanis. In ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Yoo isin laalattanis isaanis numa laalatan. Way sibiilaa isaanis dhiigaa fi foonuma hin qabanii. Khalaas. In yamsaskum qarhun, yoo madaan isin xuyxe. Madaan isin xuyxe. Laalee qabsootti dhawamu jiraami. Madaan yoo isin xuyxe, faqad dhugatti massal qawma, ummataas tuyxee jirti. Sibiilaa miti isaanis. Isaanis tuuxxee jirti. Qarhun misluhu, madaan akka isin tuuxxee isin tuuxxee jirti. Garuu watilkal ayyaam, guyyaalee nudaawiluhaa, nutii faraqaa godhaa guyyaa kana beeynannaasi, nama jiddutti nutii guyyaa kana faraqaa godhaa yaa. Arra faraqaan tasaaniiti yaa. Arra faraqaan tasaani faraqaan mohuudha arra tasaaniiti nutii kanneefi faraqaa faraqa. Guyyaan faraqa moo faraqaa miti? Guyyaan addunyaa kun faraqaadha yaa. Guyyaa addunyaa kanaa faraqaadha. Tanaafin irra faraqaa moo'insaa isaanii kannee anaa isaanii kannee malee isaanis madaawan isinis madooytan. Akkuma isin laalattanitti isaanis laallatan. Garuu nutiitu irra faraqaa isaa kannee isaanii kannee. Isaanii kannee. Rabbi akkam hongodhe jechuudha. Ee, Rabbi akkam hongodhe jechuudha. Akka jarri kun goobaan galu Rabbumaa godhe jechuudha. Maal jennaanu faraqa addunyaadhaami sunnatallah sunnatallah. Guyyuu guyyuu mu'minummaan gobaa yoo gale munaafiqnis asuma keessa ida'amee eeqa guyyuu barcaa bilaash nyaata. Akkasii akkasii miti. Aboo kottaa aboo bar mu'minni wanni mu'minaa beekamaami jeetuma gartee munaafiqaa fi kullumaa habba wadabbaan si jalaa lulluuqachaa oola guyyuu. Cabee gidee galee hoo mu'minni cabee gidee galee hoo. Oo deemoo hojje wanni islaamaa tun xaaxaa qabdi hin fadhu jee hafa yoo fadhe akkasii moo hambisee moo hambisne rabbiin faraqa faraqa godha rabbiin. Gartee immoo watilka al-ayyaam, guyyaa addunyaa kana nudaawiluhaa, nutii faraqaa godhaa yaa. Guyyaa addunyaa kana nutii faraqaa godha beenannaas, nama jiddutti nutii faraqaa godhaa yaa. Arre faraqaan ta kaafiraati yaa. Nutii faraqaa kanneefi akkama hogoone yaa. Nutii faraqaa kannee yoom laka wa yoom aleyk, guyyaan takka keeti, guyyaan takka sirratti. Haati dhiira dhalte guyyaa takka ni boochi, guyyaa takka ni kofalti. Ta dhiira dhalte haa ta dhiira dhalte guyyaa takka ni gammaddii lalalee jetti. Guyyaa takka ni boochi. Guyyaa takka mucaa siidhaa cafaqanii erganiif. Cafaqanii tumame. Bakar kee tumamee jedhanii irra. Akkasiin guyyaa meeqa nama tumee moo ee irra tumamee yaa. Maal jennaan tokko harkatee ajaa'ibaa tokko. Akkas jechuudha. Faraqa. Addunyaan faraqa. Hayyaan isaa. Addunyaan faraqa hin jenne? Ee faraqa jechuudha. Gartee amma? Alharbu sijaal. Alharbu sijaal. Alharbu sijaal jedha dhaabbatee abbaan Sufiyaan. Lolli faraqa. Lolli faraqa. Lolli faraqa. Haadhihi bitilka guyyaan arraa kuni kabadirii saniin kafalanne jee bar. Egaa badiri nu mootan arra kafalanne. Andi la andi jee bar abbaan Sufiyaan dhaabbate. Alharbu sijaal lolli faraqaadhaa yaa. Faraqa dhugumattu faraqaa. Faraqaan arra teenyuti. Ta kaafiraati. Amata san duraa teenyuti. Akkasi faraqa addunyaan faraqa. Akka addunyaan faraqa. Gaafa tokko zamana tokko kaafiraa shidata addunyaa tana. Gamana tokko immoo islaamaa shidata. Akkasuma. Amma baala taraan nuti beeka amma booda. Baala taraan boo nuti amma booda. Faraqaan eenyu amma? Faraqaan inti aantu anaa beetii qophaa'e boo. Haala akkana jiru kana amma qalbii sin cabin naa sin jeete. Haala akkana jiru kana ilaalatee qalbii sin cabin. Eenyutti aana? No, no, watilka ayyaamu jenne rabbiin faraqaa bara. Faraqa. Amma faraqaan itti aantu eenyuti? Teenya boo isin laaji. No, no. Watilka ayyaamu bar guyyaa kana. Nu daawwilu nuti faraqaa godhaa bar. Beeynannaas nama jidduutti nuti faraqaa godhaa guyyaa. Bar nuti hiraa guyyaa kana. Guyyaa tokko aleeka guyyaa takka laka. Guyyaa takka guuza keetii guyyaa takka immoo calsirraa jaal. Anaatu akra faraqaa isaanii kanneeya. Waninin faraqaa isaanii kannee akka moohan godheef waliya'lama Allaahu rabbiin beekuufi. Wani kana godheef. Alladhiina aamanuu warra dhugatti iimaana qabu. Ifi warra iimaana hin qabne adda baasuufi rabbiin. Munaafiqaa fi mu'mina adda baasuufi rabbiin. Beekuufi beekumsa eenyu? Beekumsa namaa wajjiin. Beekumsa duraanuu rabbiin numa beeku eenyu munaafiqa eenyu numa beekame? Beekumsa namaa wajjii beekuufi rabbiin. Kan namaa wajjii. Kan namnilleen aboo abaluu kun illee nama jaba seenee illeen. Raaree qabsoo waan inni nu godhe. Karan numa agarree bakka san gizeen inni hidhamnee bar. Je'ee namni illee hin beeku. Akkasuma akkasuma miti. Akkasittiin adda baasuudhaaf akkana godheeya. Eenyu dheeysaa, eenyu sabatee lolaa. Garteemi kanaan adda baasuufi yaa. Yoo islaamni cabe malee adda ni ba'a kun. Yoo cabe malee ni ba'a. Hin ba'u kun. Yoo cabe malee hin ba'u. Yoo islaamni kanuma moohe ta'e adda hin baaftu. Kamii munaafiqaa, kamii imaanaa, kamii adda hin baaftu jechuudha. Kanaafuu waliya'lama Allah. Wanni niin faraqaa isaanii kannee isaan akka moohan godhuuf waliya'lama Allahu beekuu fi rabbiin alladhiina aamanuu warra iimaana qabuu fi ka iimaanni hin qabne munaafiqa beekuu fi rabbiin. Beekumsa maali? Beekumsa namaa wajjii. Beekumsa namaa wajjii. Kan namni beeku. Waan dura rabbi qofa beeku hin jiru. Kan namni arra beeku hin jiru. Akkasin rabbi namaa wajji beekuu fadheetiya. Mu'minaa fi munaafiqa rabbi namaa wajji beekuu fadheetiya. Namichi ati dur jaba jettee imaana qabdu arrammoo eessa jira? Hunoo duduuba jira jechuudha. Beetee moo hin beekne? Kana beekuu fi rabbiin. Kanaaf isin cabsee har'a kanaaf mo'amtanii taakka ji. Kalammadaa ammas wanni mo'amtaniif har'a wayattakhidha minkum shuhadaa isinirraayis shahidee godhuufi yaa shahidee. Yoo mo'amtan malee akkami jannata seentaniya? Mo'amtanii cabxan malee akkami shahidummaa argattanii ammas? Wanni isin moo akka mo'amtan isin godheef isinirraa shahideenis akka asaa bahuufi yaa shahideen. Ka wareegamu hin jiru. Wareegamaanis akka isinirraa argamuufi yaa. Yoo moone akkamiin wareegamta sila? Yoo mooteetuma kanamuu sirraan du'in galtee jannata kam seenta sila? Akkasii akkasii miti. Tanaafuu wayattakhidha minkum godhuufi rabbiin isinirraa shuhadaa'a shahidee isinirraa godhuufi yaa. Wareegamaa ka hogguusuma du'ee hogguus miilaan jannata seenu. Hogguus du'eeti hogguusuma jannata keessa fiigu haa. Akkanaa isin keessa argamsiisuuf yaa. Kaniin isaaniif faraqaa kanneef. Wallaahu rabbiin haqiiqatti immoo rabbiin Laa yuhibbu zaalimiina, zaaliman jaalatu Rabbiin. Warra diini bobbeessan jaalateetii mitiya, jaalateetii miti. Hujii tana dalaguudhaaf faraqaa kanneef malee jaalateetii mitiya. Jaalatee faraqaa kanneef yaa. Wanni faraqaa kanneef jaalateeti imma akkan jaalala boo ayata kanaa siima. Wallaahu Rabbiin laa yuhibbu zaalimiina, zaaliman jaalatu yaa. Warra diin Rabbii buqqisuu manaa bee hin jaalatu. Jaalateetii miti ka faraqaa kanneef. Maaliif malee hujiidha kaa. Seera dalagaatu akkana, seera dalagaatu akkana. Akkana malee nama addaan hin baaftu. Yoo islaamni moohame malee munaafiqaa fi kan adda hin baaftu. Akkasuma akkasii miti. Yoo moohame malee akkamitti jannata seena shahidee deemas. Malee jaalateetii miti yaa jara. Rabbiin irra isaanii akkamii isaan akkamii isaan nurra aansa. Walli jaruma kanaa nurra hin jaalatin kajoo isin dhabamuu beeki. Kanaafuu isaan jaalateetii miti yaa. Dalagaa bal'aa keessaa qaba jechuudha Rabbiin. Dalagaa keessaa qaba. Ni himaa bar itti huna laal, ni himaa ayata kanaa himaa ukkaarratti. Waliyumaxisallaahu, huna laal, qulqulleessuufi Rabbiin alladhiina aamanuu, warra amane munaafiqa irraa qulqulleessuufi yaa ka iimaana qabu san callaa san munaafiqa keessaa qulqulleessee as baasuufi yaa. Kaan raaree qabsootti hafa, achi dhaabbatee du'ami, kaan ni dheessee jechuudha. Qulqulleessa moo adda qulqulleessin? Tamxiisa godhuufi qulqulleessuufi yaa qulqulleessuuf. Waliyumaxisallaahu, qulqulleessuufi Rabbiin alladhiina aamanuu, warra iimaana qabu san munaafiqa irraa qulqulleessuufi yaa adda baasuufi, munaafiqaan adda baasuufi. Ka munaafiqaa nama 300 fuudhee hin galle, Abdallaa ibn Salul 300 fuudhee hin galchine. Kaan immoo 700 achi dhaabbatee hin duune. Hamzaan faan adda adda qulqulleesse moo adda qulqulleessin? Adda baase moo adda hin baane? Kana adda baasuufi, ammas kana adda baasuufi. 300 hin galle kumarraa. 700 achitti hafee hin duune. Adda baate moo adda hin baane duuba? Adda baate. Waliyumaxisa Allahu, Rabbi qulqulleessuufi alladhiina aamanu, warra amane san munaafiqaan addaan qulqulleessuufi yaa, munaafiqa irraa qulqulleessuufi, adda baasuufi yaa. Wayamxaqa alkaafiriina, ammallee kaafira balleessuufi Rabbiin kaafira wayamxaqa halaakuufi, kaafira kaafira halaakuufi Rabbiin. Ammas maaliif halaaka? Halaakuuf kaa dilii dilii gubbaan ida'atanii akka akka gaariitti halaakamaniif. Maaliif? Goraadee fudhattee raaree qabsoo dheeyxee diin Rabbiitiin mancaasa jechuurra kanaa ol halaakni ni jira. Ni jira kananni? Maaliif? Kufriin gubba gubbaan itti ida'amte jechuudha. Wayamhaq alkaafiriina, ammallee kaafira halaakuufi Rabbiin mas. Kaafira halaakuufi. Hanguma isaan mu'minan feen, hanguma is mu'mina gatan sani halaakni isaanii guddata jechuudha. Halaakni isaanii guddata. Wayamhaq alkaafiriin. Kaafira halaakuufi yaa. Kaafira balleessuufi yaa. Am hasibtum, am hasibtum, ni seetanii, ni seetanii isa isin, an tadkhulul jannata, jannata ni seensifamtanii seetanii, jannata ni seensifamtanii seentanii, walammaa ya'lamillaahu, osoo Rabbiin hin beeyne, alladhiina jaahaduu minkum, ka isinirraa qabsaawe, waya'lama saabiriin, ammallee warra obsa qabu osoo hin beeyne, Rabbi addan baasini, jannata seenuu yaaddanii asira jannata seenuu seetanii hiya, osoo Rabbiin nama addan baafu kamii ciniinnatee raaree qabsootti obsa qabaa osoo Rabbiin beeyne, kamiitu hin agarree qabsoorra jabaadhaa ititee achitti lolaa osoo Rabbi hin beekne, beekumsa namaa wajjii, beekumsa kam, beekumsa namaa wajjii osoo Rabbiin hin beekne akkanumatti qabbanooytuu tanatti, akkanuma qabbanooytuu tanatti jannata seenuu seetanii hiya. See akkanaaf irraa dhiisa, see akkanaaf irraa dhiisa, see akkanaaf irraa dhiisa. Maaliif ni beektaa? Ilaalamma, Rabbiin nama akkanatti adda baasuun siif gaariidha beeki. Ati kam? Ati haa raaree qabsoo dhaqu saniif siif gaariidha. Akkitti sii gaariidha. Hogguu kaan si biraa gale. Laal haa. Ka munaafiqaa hogguu si biraa gale, ka iimaana hin qabne hogguu si biraa gale, ka akka keetii callaa qulqulluun si cinatti hafe moo si cinatti hin hafne? Ka si cinaa dhaabbatee waa tokko su kun, ka si cinaa dhaabbatee xiyya darbu sun munaafiqa akka ta'u feeta moo ati? Ka akka keetii ikhlaasa qabu, ka akka keetii iimaana qabu akka si bira dhaabbatee waa shiidu kan fira feeta silaati? Duuba kaan gingilchee kaan sirraa hambisee callaa akka keetii sii dhaabuun siif gaarii moo siif gaarii miti? Siif gaarii dhaaba. Siif gaarii. Yookaan ati imma abaluu kana faa jetteeti achitti wajji qabsoo seentaa kopha dhiisii dhiisee deema. Akkasii akkasii miti. Kanarra kanarra adda gingilcheetuma rabbi waan tana adda baasee qashaa fi Akka qashaa kun har tokko qabatee callaa lakka keetii murti guutoo lakka keetii raaree qabsoo gisee hafe sii gaarii moo sii gaarii miti? Mu'uminuma duulee kanaafuu gaarii moo gaarii miti? Hogguu sani eega akkanatti qulqulloominaan duutee jannata argatte kana booda maaltu jira oboo? Eebar haquma godhattaa bar haquma godhattaa bar. Am hasibtum ni seetanii an tadkhulul jannata jannata seensifamuu ka seensifamtan seetanii ka seensifamtan seetanii walammaa ya'lamillah osoo hin beekin rabbi alladhiina jaahaduu minkum isinirraa warra qabsaawe ee isinirraa warra akka gaarii qabsaawe osoo hin beekin rabbi waya'lama saabiriina ammallee warra obsa qabu raaree qobsatti ititee lolu Osoo hin beekini Rabbi jannata seensifamtanii seetaniiya. See akkanaaf irraa dhiisa. See akkanaaf irraa dhiisa. Rabbiin adda baasee nama kan adda gingilchee qashaa fi girdii isin jala hambisee callaa qofa jannata isin naqaa Rabbiin. Dhukkooytanii isinis haa laffaatanii obsitanii jechuudha. Ka achi obsuu fi ka qabsaa'u osoo osoo adda hin baasin akka nama jannata seenuu seensiftanii seetanii hiya see akkanaa dhiisa. Akkana jechuun namni adda adda baafama jechuudha. Raaree qabsoo adda nama baasa. Cinqiin nama adda guurti hin beektan isin. Cinqiin nama namni gizeen cinqiin dhufte adda hin bahu. Dheengadduma guyyaa koronaan dhufe sanuu nuti waa hedduu barannee bara. Abbaa qabeenyaa jabaas guyyaa san barannee dhageessadhu. Koronaa adda nuu baase. Shukran koronaan jennee gurbaan tokko. Sirruma jeeman gurbaan san. Gurbaan shukran koronaa jeessan. Koronaan san gizee dhufe bar nama adda nuu baasee bar. Abbaa qabeenyaa ka raashina ijoollee tiyya malee an raashina tiyyaa'uu hin danda'u je'ee Ganduma isaa raashina bite. Kanaa dhufe kanaas be. Ka'ati silaa waan guddaan irraa fuudha arraan tan jettu. Akkasimi? Ka immoo ati waa xiqqoon qaboo kun dukkaanaan gana qaba ififuu waa takka irraan fuunu ka jettu ati. Miskiina jettu anaa jiraa hiyyeessa keenyaaf anaa jira miskiina keenyaaf je'ee dhiiroo hangaati dhiiroo maal hambifatee jettu takkatti. Nanuma adda baasee moo adda hin baase? Adda baase jechuudha. Maaltu baase? Cinqii dhufte sanaan nama adda baase. Rakkoo dhufte sanaatu nama adda adda ni ni nama adda asoorte ni asoortee bara. Namni asooramee gingilchaan gaafa garii ilaal gingilchaan gaafa garii boqqolloo buuseeti bishingaa ol qabaa bar gaafa garii. Boqqolloo buusee. Atara gurguddaa kana jalaan gad darbeeti xaafii faa qaba gingilchaan tokko tokko. Nutuma ka da'awaa godhu kana nu gaafadhaa kasa nuti beekaa bara wasaan. Akkasii agarree barntu. Hayi saboo yaa obboleessa. Kun immoo baajaaj qaba fiifuu. Foorsi takka qaba kayeettuuni ana jambak jee barqaan. Kaan immoo kamanni isaatu viillaan eessa dhaabbatu. Yellam nun jaanii bar. Ulaa isaa dhadhooynee yellam nun jaan. Guyyuu yellam. Booda asuu hin jiruu biyya hin jiruu nun jaan. Gartee akkasi jechuudha. Akkasi adda baafamee jannata seenama jechuudha. Fagoo isatti isin dhaqasa. Uhudii isaan isin keessaa gandi keenyaa uhudii bar. Asumattu gizee as deebin. Akkasin nama adda bahee gingilchaa boqqolloo gad darbee Keessaafuu ka koronaa san gingilchaan san boqqolloo gad kuchiiseetuma Ijoolluma dardara asii biyya alaa dheeyte ijoollee bar nuti beenu amma sadi sana kanaan maallaqa doolaara achi erge maarree achi erge maarree. Qafiira kanatti hoggumee qeerree boo dhaabbannee nuti qafiira kanatti 500,000 1,000,000 hoggu sadii herreegama qafiira kanatti tokko akka qafiiraa hin jiru. Eessarraa ijoollummaan dardarri wanti xixiqqoon tun tanumaa addaabee gurguddaan ati waan qabeettu san immoo gingilchaan fuudheetiif geesse. Gingilchaan fuudhee dakasan buuse. Xaafiin xixiqqoo tun asumaa deemtee biyya Amaarree kana Awurooppaa sana maallaqa argite. Hawaasa kana boo ganda meeqa sadaqaa hiran? Sadaqaa jila sana eessaa dhufe nama beektaa? Biyya alaataa dhufe gaafadhu. Wallaahi billaa biyya alaataa dhufe. Akkas jechuudha. Walaqad kuntum wallaahi dhugumattu taatanii jirta jirtan tamannawna almawta kan du'a gaabbitan taataniya du'a gaabbitan yaa rabbi shahidummaa nuu kenni yaa rabbi an raaree qabsoottiin kufuufadha yaa rabbi raaroo qabsoo geessee maanan ajjeefne jettaniiti du'a kan gaabbitan taataniya min qablii ammaan dura ammaan dura gaafa lolin dhufin gaafa dachiin nagayaa yaa rabbi shahidummaa naa kenni ani way akkaan goggodhu akkaan goggodhu anumaa beeka jettaniya min qabli an talquuhu osoo du'a san hin qunnamin osoo dhuftanii raaree qabsoo du'a san hin qunnamin du'a tana gaabbuu turtaniya faqad ra'aytumuuhu kunu arra du'a san agartanii ijaan agartan wa antum tanzuruuna haala osoo laaltanii agartanii nama isin bira du'uu fi du'a isinit dhaloytallee agartaniya agartan hono rabbi agartaniiti bu'aa buufattan gaa ammaa yaa egaa yaa rabbi yaa rabbi raara qabsoo na keessa ka'ee eenyu isaan maami way akkaan godhu kan jeene hono agartan raaree walakkaa jirtan du'aas agartan namicha du'es agartan isinilleen du'a duuti isinit dhiyaatte agartaniya bu'aa buufattan qabsootanis kunoo achi yaarra achi jechuudha. Walaqad kuntum tamannawna al-mawt wallahi dhugumatti kan du'a gaabbitan taatan du'aaf gaabbuu turtan yaa rabbi wareeguma karaa rabbii keessan na wareegi yaa rabbi shahaadaa naa kan yaa rabbi shahidummaa naa kan jettanii min qabli an talquuhu osoo du'a tana hin qunnamin raaree qabsoo hin dhufin gaabbuu turtaniya raaree qabsoo nu ajjeesi jettanii raaree qabsoo nu geessi faqad ra'aytumuuhu kunoo arra agartan du'a san du'a akka kalee gaabbitaniif san agartan wa antum tanzuruna osoo laaltanii gartanii nama du'uus ijaan agartan ka isin cina kufees agartan isinilleen du'a dhaloytan agartee waa cufaaya ee akkasuma akkasii miti su guyyaa wayii dhiiga sodaatti keessa jirtanii amma booda bu'aa buufattanii isiniif beekaya akkas jedhe rabbiin. Wamaa Muhammadun daaraalee qabsootti guyyaa Uhud kana gaa guyyaa Uhud kana amma kaafirri olola tokko oofee beeka olola jala raaree qabsoo yeroo cufa maaltu jira meeta gizee raaree qabsoo biitii lama gizee wal loltu olola jira olola olola narre amma yeroo ammaa olola miidiyaa jira maarree geenye maarree geenye biyya maarree qabanne maarree qabanne ja'anii bar si kuchiisanii bar akkasumas si kuchiisan hoguma takkatti akka hamilee cabsitee si godhanii bar miidiyaan kun bar akkasii bar akkasii kuchiisan mangistuu Hayilamaariyaam kaja'an tokko jira annin beeka gaafa san maarree geenye maarree geenye ja'aniituma biyya harkaa fuudhan akkasuma cabsatanii bar maarree qabanne maarree qabanne Kutee bar nabiyyi san ni kutee bar. Eh? Bakka hin qabatin cufa qabanne jedhaniitu. Olola jedhanii olola. Abalu du'e jeernaal maarreen du'e gusin jedhan ammati guddaa kee. Guddaan kee gizee abalu du'e maal lollaa'u haa abalu eega du'e lolchiisaan keenya guddaan eega du'e maal lollaa'u. Maarreen qabamte biitti san qabamte khalaas biitti san eega qabamte tasfaa hin qabnu. Waraanni si jalaa kutee jechuudha. Olola akkasii oofan laal olola akka miidiyaa san garteemi jarri kaafiraa kun maal jee Muhammad du'ee jedhanii bara. Laal gartee immoo Muhammad du'ee hin jenne. Eh? Du'ee Muhammad ee gariin goraadee darbe eega inni du'e eenyuuf lollaaya. Du'ee Eega nuti haa galluu bakka. Abbaan shari'aa eega du'e. Abbaan diin kanaan deemu eega du'e. Diin hin jiru isuma jala du'e diin haa gallu waliin jaan. Namni dilli tokko. Hogguusa Rabbi aayata kana buuse laal. Wamaa Muhammadu Muhammad waan ta'an. Illaa rasuulun ergamaa Rabbii malee waan taaneya. Ergamaa tokko qad khalat dabarte min qablihi isa dura rusulu ergamoonni dabran ergamuma akkasiiti inni. Ergamuma tokko ka isa dura ergamoonni dabran akkuma ergamaa saniirraa tokko inni. Ni dabra. Afa in maata ta Rabbii itti dhuftee yoo du'e ow qutila yoo harka adawwitti yoo ajjeefame ee inqalabtum silaa ni dachaatanii isin alaa aqaabikum hirpha keessanitti hirpha keessan irratti if duuba amantii irraa dachaatanii sila hirpha keessan irratti diin ka Muhammadii Diin ka Muhammadi. Eh? Qabsaawaatti kufa malee qabsoonni kufti jee bar Rabbi. Eh? Waman yanqalib namni deebi'u alaa aqibeehi hirpha isaa irratti if duuba deebi'u. Amantiirra hirpha isaa irratti namni if duuba deebi'e. Eh? Nan godda'u falan yadurrallaha shay'a waa Rabbi irra rakkoon fiduya. Waa amantiin irrisuya carbi haa dhaquya. Eh? Garuu wasayajzillaahu Rabbi galatomsuu jiraata. Shaakiriina warra Rabbi galatoomfate. Warra diin isaa irra goggogee qaalii Rabbi irratti goggoge san Rabbi galatoomsuuf jiraata. Yaa. Je'ee maal jedhan ni beektaa adda'watu abqaa min addaa'iya jedhan. Yeroo cufoonni beekuu qabdan laala. Adda'watu abqaa min addaa'iya jedhan. Da'waatuu umrii qabaa jedhan. Eenyurra? Namicha da'waan deemu sanirra da'waatu irra umrii qaba. Ana amma nu hin du'a malee kitaabni kun nama hin jiru. Anaa umrii qaba moo kitaaba kanaan irra umrii qaba? Anniin du'a da'waan tun nama jirti jechuudha. Wanni beekuu qabdu kana jechuudha. Adda'watu abqaa da'waan umrii qabdiya min addaa'iya namicha da'waa godhurra. Daa'iin tokko hidhamuu ni mala. Biyyaa ari'amuu ni mala. Akkasiimi dhukkubsatee sireerraa qaraasisuu dadhabuu ni mala. Akkasiimi itti aggadanii waa takka hin qaraasinii masgida irraa isa aggadanii akka gaafa kan aggadan san. Waa takka hin qaraasinii dubbii isaa summiidhaan qaraasaa hin qaraa akka qaraasinii naan jedhanii masgida summiidhaa dubbiin isaa summii. Akkasitti si aggadan manas mana galchanii si teessan. Zamana tokko mana ittiin galee taa'ee baranu. Takka qaalallaa jechuu hin dandeessu naan jaanii. Akkasitti teesse jechuudha. Duuba namichi daa'ii kanaa jecha ati da'awaa sanii dhiifta. Qaraatii ni dhiiftanii. Kitaaba qaruu ni dhiifta. Diin qaruu ni dhiifta. Amantiif qabsaa'uu ni dhiifta. Nam tokko jecha hin dhiiftu jechuudha. Namni tokkichaan kun rakkoo adda addaa irra dhufuu danda'a jechuudha. Yookiin ta rabbii itti dhuftee du'uu mala. Akkasimi yookiin adawwiin itti kaatee ajjeesuu ni mala. Yookiin biyyarra ari'amuu ni mala. Akkasimi tanaafuu da'awaan kamtu eenyurra umriirra qaba. Da'awaatutu daa'iirra umrii qaba jechuudha. Adda'watu abqaa min addaa'i. Akkasi rabbiin qaxab jedhanii kan bakka biruu namu namuu bakka jiru qaxab hayya elleen elleen Muhammad du'ullee diinnuu qabaa. Illee Muhammad yoo kufellee amantiin ceekuu teenya irra jirti jechuu isaanii gale haa. Qaraasisee bar Rabbi. Omaa Muhammadu Muhammad waan ta'an. Illaa rasuulun ergamaa malee waan ta'an. Ergamaa haa akkam? Qad khalat ergamaa dabarte min qablii isa dura rusulu ergamoota isa dura dabre kanuma akkasiitiya. Kadu ta Rabbiitti dhuftee du.